guduma ta'e jarri Sumayyaa fi eenyudha mucaasuun mataarraa haddisuun dhugaa guduma ta'an ka balaan beetii balaan muubiinaa maqaan isaatu nu jalaa bade mataa mucaarraa haddisan jechuudha mataarraa haddisan Sumayyaan ashufeedhaa fuutee galte balaan isaanii ka Sumayyaa fi Sa'id isa dhumaatiif yookaan walitti deebisuu yookaan isa dhumaaf gargar baasuudha jechuudha. Kanaan walitti dhufanii jiru mana baree jira. Nama ajaa'iba dhugaa waaqayyo nama ajaa'iba. Kan ajaa'ibe eenyudha? Isa mucaa mataarraa haddisanii jechuudha. Amiirri jechuudha. Amiir maqaan isaa manaa dhufe na jalaa badee ture. Kanaaf egaa akkuma argitanii guyyaa kaleessaa guyyaa tokko Sa'id mana Sumayyaa dhaqee beetiin itti agarsiiste daa'ima natti agarsiisii jedheeni jechuudha. Daa'ima koo natti agarsiisii waggaa 2 guutuu na dhoksiteerta na jalaa fudhattee olii gadi dhokachaa turteerta baay'ee si faana dadhabeera si barbaade jennaani daa'imni na bira hin jirtu sitti agarsiisu jetteeni jechuudha. Sitti agarsiisu daa'imni haadha koo bira Gondar jirti jettee jechuudha. Garuu daa'imni isa akka jirtu waaqayyo haa beeku ishee bira jiraatanii dhoksitee immoo maatii biratti hin gattu maatii bira hin gootu ofuma ishiitii ofuma biraa qabdi garuu hin dhoksite jechuudha malee. Kanaaf itti agarsiisuu diddee dhiisee biraa deemee jechuudha. Erga inni deemee immoo Amiir dhufee jechuudha. Sumayyaa bira dhufnaanii Sa'iditti bilbilee maal abbaasaa gochuu si cinaa ga'e maal abbaasaa barbaada gibbii kana seenee eenyudha kasi tuqu eenyu kasi bira ga'u jedhee ka dhaadatee fokkore ulee lafaan naane gowwaan hin dhalatin guddatin yoo wal jedha Oromoon yoo ammaa akkas jedha garuu niitii Oromaatitti lola bar Sumayyaa fi Sa'id irsaaf niitiidha. Ijoollee walirraa qabu inni kaasaanii yookaan immoo maal jedhama samaanan isaanii hin tarsaane gargar hin baane yaada daa'ima fudhattee jalaa dhokattee inni kan biraa fuunan malee gargar bahaniiti miti jechuudha akkasittiin. Kanaaf osoo gargar bahuu isaanii gargar osoo akka hin baane osoo beeku Amiir immoo ishii waanuma ashufeedhaa fuutee galtee mataarraa haddee akkasittiin kunuunsite isaanii fi qubeellan siif godha jedheeni jechuudha. Si jennaaniini abbaa biraa hin barbaadu abbaa biddeenaa ijoollee kootti fuudhurraa abbuma ijoollee kootii sanii dubartootuma isaa wajjiniin illee wal lolaa walitti araaramuu naa wayyaa jetteeni qubeella sanillee diddee jechuudha. Kun dhugaa dubbattee asirratti jechuudha. Egaa ka Amiir immoo dubbii oo'isee jechuudha. Ka dubbii oo'isee Sa'idhaa eegnaanii eessa abbaasaa maaliif si bira gaa eenyutu si tuqaa maal jedhee ulee lafaan naanee bilbilee waamee jechuudha. Waamnan ka akkuma argitanii inni kophaa dhaqee jechuudha. Sa'id kophaa dhaqee isaan immoo baay'atanii jiru jechuudha. Hiriyoonni isaa hundillee hiriyoonni Amiir hundillee dhufanii Sa'id garuu kophaasaa dhaqee jechuudha. Kophaasaa jarri kun hundi kophaasaa dhaabbatanii eeganii jechuudha. Kanaaf dhaqnaan ka egaa akkuma argitanii arar qabaroo keessa osoo addaan qabu tokkollee jidduutti cinaachisaa lafeen cinaachaa miidhamee jira jechuudha. Miidhamee ogeessa bira geessanii lafee sanillee deebisiisanii fi jechuudha. Garuu inni Sa'idin lolee osoo hin taane addaan qabuutti jechuudha. Addaan qabuutti jidduutti miidhamee jechuudha. Balaan isaanii balaan amma immoo balaan Sumayyaa fi balaan Amiir immoo in agartanii ganaa nama baay'ee walitti naqaa jechuudha. Ganaa dubbii guddaa fida ammayyuu Sa'id immoo irra caalammoo maalitti ta'e amma xiiqitti ta'e jechuudha. Xiiqitti ta'e inni kan garaa hireefaa ammallee sammuunsaa fayyaa qabaachuu dhiisuu danda'a ta'ina sirriitti fayyine ta'ina kanaaf
jedheeti garaa hiree hin tuqne jechuudha. Kanumaafuu egaa baay'ee nama jibbisiisa dhugaa dubbachuuf asirratti Sumayyaanis gaarii hin goone jechuudha. Gara Amiir gorteet isatti lolaa turte jechuudha. Isa tumuuf kaachaa turte jechuudha. Akkana godhuun hin qabdu ture jechuudha. Inni amma Sa'iid amma irraa hin deebi'u jechuudha. Hin argitanii hin dhiisu irraa hin deebi'u. Xiiqiitti ta'e sirriidha. Akka inni xiiqii keessa seenu taasisanii jechuudha. Akkas taasisanii kanaaf yoo asumatti qabbaneessanii Sumayyaan dhiistee Amiir ofirraa gaggeessite akkasittiin yoo dubbiin qabbanaa'e malee Amiir akkanumattiin Sumayyaa bira ta'ee Sa'iiditti lola yoo ta'e hin argitanii balaa guddaatu gahaa jechuudha. Baay'ee nama jibbisiisa wanta akkanaa jechuudha. Amma asirratti kan balleessaa qabu eenyu? Amiirii jechuudha. Niitii namaa, niitii ormaa, haadha ijoollee akkana jechuu hin qabu jechuudha gonkumaayyuu. Egaa kaadhuma isaanii kanuma waliin ilaallu ta'a. Sa'iid illee amma akka Sumayyaan illee mana jijjiirtee jalaa hin banne inni takataattala jechuudha. Hin eegaa nama eegsisaa erguttuyyuu harkaan baatu ammaan booda jechuudha. Duraan iyyuu caafii ishii dhabe karaa seentuun karaa ishiin baatuun caafii dhabeeti. Immoo haadha ijoollee isaatii hin dararu jedheeti jechuudha. Kanaaf amma immoo xiiqii keessa galcha waan ta'eefi hin argitu, waan uumamu immoo hin argitu. Hundi keessanuu walumaan argina jechuudha. Waaqayyo nagaa haa buusu. Egaa baay'ee nama dhiba kan baranaa warri baalati daarota baranaa baay'ee nama dhiba jechuudha. Ajaa'iba bar. Ajaa'iba. Maal jedhama mee kun amma? Amiir beetii dhiisee, beetii gad dhiisee, beetii mubiidhaa dhiisee gana haadha ijoollee niitii samaanaa qabdu. Samaana sii godha yoo jedhuuni ijoollee keetiif abbaan ta'a yoo jedhuuni nama ajaa'ibu kun baay'eetu nama ajaa'iba. Wanta godhamuu hin qabne wanta hin yaadamnedha jechuudha. Egaa baay'ee tokko nama gaddisiisa dhugaa dubbachuufi mee laayik sheer godhaa.